Okay. No money. I don't have money. Manni murtii olaanaa godina Booranaa miseensa poolisii aanaa Elwaayyee Inspektar Abbabaa Kumsaa turistii lammii Chaayinaa biskileetiin deemaa ture karaa irratti dhaabuun maallaqa naaf kenni jechuun gaafate irratti adabbii hidhaa cimaa waggaa 1 fi ji'a 2 akkasumas adabbii maallaqaa birrii 1,000 irratti murteessee jira. Police ask me for money. They don't let me go there. No money. No money. Give me passport. Poolisiin kun gocha isaa shakkii nageenyaati jechuun mana murtii irratti haalus abbaan alangaa ragaa viidiyoo miidiyaa hawaasummaa irratti qoodamee fi ragaa namoota amansiisaa dhiyeessuun yakka malaammaltummaa labsii lakkoofsa 881 2007 jalatti kufuun mirkaneessee jira. Murteen ammajii 2018 kenname kun abbaa taayitaa seeraan alatti fayyadamu ittisuuf akka barumsaatti kan fudhatame yoo ta'u, dhimmi kun miidiyaalee garaagaraa birattis xiyyeeffannoo guddaa argatee jira. China. Yes. Yeah, Bello. No money. I don't have money. Bro, you are police. You represent Ethiopia. You can't destroy. Okay. Okay, I can do it. So that police with him friend, I call him friend, and they just ride a motorbike. Ministeerri muummee Barbados Miyaa Amoor Mootliin hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa Adwaa jaarraa 21ffaa jechuun ibsan. Hojichi mallattoo cichoominaa fi ofitti amanamummaa Itoophiyaa ammayyaa ta'uu isaa dubbattee jirti. Muummichi ministeeraa Mootliin waltajjii idil addunyaa irratti dhimma kana injifannoo Adwaa waliin wal qabsiisuun kan jajjabeessite yoo ta'u, kunis michummaa cimaa isiin biyya Itoophiyaa waliin qabduu fi dhiibbaa dippiloomaasii Itoophiyaan hooggantoota addunyaa biratti uumaa jirtu kan agarsiisu jedhamee jira. Mootummaan Itoophiyaa bu'uraalee misooma baadiyyaa cimsuuf ijaarsa daandii fi tajaajiloota barbaachisoo irratti investimentii guddaa gochuun tattaaffii jabaa taasisaa kan jirtu yoo ta'u, kunis qonnaan bultoonni gabaa naannoo fi biyya keessaa waliin salphatti akka wal qunnaman gochuun baasii geejjibaa hir'isee galii isaanii guddisuuf kan kaayyeeffate ta'uun ibsamee jira. Misoomni kun faayidaa diinagdee bira dabree hawaasni baadiyyaa tajaajila fayyaa, barnootaa fi deeggarsa qonnaa fooyya'aa ta'e akka argatan gochuun guddina hunda hammate mirkaneessuu dabalatee jireenya maatii baadiyyaa naannolee fagoo jiranillee ni fooyyessa jedhamee jira. Mootummaan Itoophiyaa sagantaa eenyummaa dijitaalaa biyyaalessaa saffisiisuu fi beekamtii bal'aa akka argatu gochuuf goota atileetiksii addunyaa Qananiisaa Baqqalaa ambaasaaddara biraandii taasisuun kan muude yoo ta'u, kunis tajaajila mootummaa fi dhuunfaa dijitaalaa taasisuun lammiilee hundaaf eenyummaa amansiisaa uumuuf kan xiyyeeffatedha. Tajaajilli kun hanga ammaa lammiilee miliyoona 37 ol bira ga'us mootummaan bara baajataa kanaan lammiilee miliyoona 90 galmeessuuf karoorfate milkeessuuf beekamtii atileetiksii Qananiisaa Baqqalaa fayyadamuun hawaasa biratti kaka'umsa uumuun murteessaa ta'uu ibsee jira. Atileet Qananiisaan sirna muudama isaa irratti sagantaa kana bakka bu'ee tajaajiluuf waadaa galuun, kunis dandeettii mootummaa dijitaalaa cimsuu fi lammummaa ammayyaa ijaaruu keessatti gahee qaba jedhamee eegama. Itoophiyaan haala addunyaa jijjiiramaa jiru keessatti guddina diinagdee fi tasgabbii naannoo mirkaneessuuf humnoota bahaa fi dhihaa jidduutti imaammata madaalawaa ta'e hordofaa jirti. Bara 2024tti miseensa BRICS ta'uun hariiroo isii Chaayinaa fi Raashiyaa waliin gama bu'uraalee misoomaa fi anniisaatiin cimsaa, gama biraatiin ammoo dhaabbilee maallaqa idil addunyaa fi biyyoota dhihaa waliin tumsa isii itti fufsiisuun gaanfa Afrikaa keessatti dhiibbaa dippiloomaasii fi galma misooma isii mirkaneessuuf cimsitee hojjechaa jirti. Waldaan abbootii qabeenyaa hoteelota magaalaa Finfinnee yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39ffaa baatii itti aanu gaggeeffamuuf qophii xumuruu isaanii kan beeksisan yoo ta'u, pirezidaantiin itti aantuu waldichaa Bileen Malaakuu akka mirkaneessanitti hoteelonni tajaajila qulqullina qabuu fi aadaa Itoophiyaa calaqqisiisu kennuuf qophaa'uun isaanii ibsamee jira.
keessummoonni haala kanaan duraan adda taheen akka simataman gochuuf qaamolee dhimmi ilaallatu waliin qindoominaan kan hojjetame yoo ta'u, keessumaa tajaajila keessummeessitootaaf leenjii afaanii, ogummaa simannaa fi akkaataa iddoowwan turizimii biyyattii ittiin beeksisan irratti leenjiin xiyyeeffate kennamuun isaa dinagdee turizimii guddisuu fi suuraa biyyaa ijaaruu fi dandeettii hoteelotaa kan cimsu jedhamee jira.